Barumsaa kana. Maal? Maal gungumtaa ture? Maal gungumtaa? Ati immoo ni jiita san argee gungumaa yeroo ta'u garte. Ba'aa kana baattee gungumtaa Yesuus. Abaarsa qabda haati. Ata lobbo qajeelaa beekte. Eegamu. Kee tokko kaatee amma 12tti Addis Ababaatti barattee, anillee yeroo xinnoo isheetiin beeka, achii booda immoo yuunivarsiitii seenan kana ga'ee achii galte. Hin galte moo ree mucaan? Hasani lafa gaadhu haasa'e maal goota? Ollaa fuutaare. Waan mee himadhu. Hin bareeddi yoo jette. Amma degaa. Eh? Jigaa. Intala Botoliinaa caalti. Haadhuma isaayyuu. Wayii deemsa kooti, wayii deemsa isheeti immoo obboleettii kee ishee manaa caalti. Dhugaa. Wayi amma akkam goo akka maal gochuu yaadda reeti? Haal mala maalii qaba? Hojiima keenya kana kuntaaluma kana dhiibna malee namni mana barumsaa asii dhufe eessaatii ganaa nu wajjin gad deebi'ee haasa'a. Yaanni maaf kiiloo kee qannasta? Mucaan wangeelaawii ishee cimtuudha jedhan. Maal rakkina maalii qabame? Abbee koo immoo beektee qeesiidha abbeen koo. Amma sun kee ijoollee ollaa kan ijoollee waldaa akkas akkasii jedhu fuudhee galee jaarsi hojiin manaa na baasa, ani inni kuntaala baadhu kun eessa ta'u gaa. Lakki rakkina hin qabu jedhti. Maal maal dhabeettaati? Tumti bichaan xiqqoo seenan qaanessin malee sin boonsa. Maal goota? Sababa waan asii beeka mucaa jaallatte ta'eeti. Ani jaalladheera, garuu maal gochuu danda'a ree? Akka isheen tole hin jenne. Maayini dhugaa amma beekan akka isheen tole. Maaloo adaraa Waaqayyo, attalii kana fakkaattu ijoolleen kaampaasii kanaa galtee dhuguu nuuf isheetti. Lakki isin qeesiinis rakkina hin qabani, mucattii qeesii goona. Atumti bichaanii xinnoo masee jira inni Hin dhufti. Seenuu rakkina hin qabu, atumti xiqqoo masee. Maal godhu? Ameerikaa dhaqxate laa yaadaan malee immoo si miti. Ameerikaa naqa. Sidoo Ameerikaa dhaqaa garuu osoo jirtaa takkaas hin dandeenye hin beektusi jetta waammu. Ameerikaa birrii immoo qabna. Birrii qabdu. Maal godhaa miti, sitti kolfaa, gaafas garuu sin boonsa. Har'a garuu kana jettu birrii qabdaa, Ingiliffa malee hin beektu, ati Ameerikaadhaa dhuftee bakka mucaan sila iyyuu sin beektu, ati immoo hin jaallatta. Isa hunduma isaa raabisi ba'aa kana geessiif birrii argachuuni xinnoo masee jira jedhe babbareedii hubattu. Gaafas immoo jechuudha, gaafa si bilbiluu jechuudha. Mucaa kana biratti afaan Oromoo haasoftee na salphistee nan achumatti si raawwatu. Hin haasa'u afaan Oromoo. Hin beekan. Hin beektu, tasa hin beektu. Waan tokko iyyuu hin beeku afaan Oromoo. Waan tokko hin beektu. Isa nala deemuun haasofne afaan Oromoo jechuudha gaaf. Waan tokko hin beektu. Ati biyya kana yoo har'a dhufte. Har'a dhufe. Naaf haaraadha. Si haa eessaa itti iddoon dhuunfaa. Wayyaa kee moo naatti raadhattaare. Rakkina hin qabu, amma si geessa. Amma kana baadhuutii geessiif gada fiiti. Mee bunaa kaase. Mucaan ammaa akkamati? Akkam? Maal eessaa qabaarfati? Isin lama eessa deemaa jirtan, wajjin deemuu? Akkasin deemaa jira, garuu waan ta'e wayii tokko sitti himuun barbaada jira. Yoo qajeeltan maaliidha? Akka akkas taanaan waan ta'e wayii tokko sitti himaa, wanticha irratti walii galta. Nama baay'ee waa'ee keetiif maraataa jiru tokko jira. Jechuun naan galu. Mucichi biyya Ameerikaatii dhufee gadduma kana oluma duukaa dhuftan iyyuu waaqumatu wal isiniif fide fakkaata. Wal duukaa isin fide biyya kana. Ameerikaa dhufetti. Ameerikaadhaa dhufe, isayyuu fayyeessu mucaanii waa'ee keetiif jecha ani hin beeku lafa inni dhaqu. Maal miidhamuu isaan Ameerikaa tanaan rakkina maalii qabatee gatuma qabaatu? Bakka akka godhu abbaan isaa qeesiidha. Ati immoo Ameerikaa baata, waan sii godha. Isa kana lafa keesseetu qeesisa abbee isaa qeesiidha waan ta'eef inni mana amantii isaanii dhaquu qabda beektaa, gaafas abbee isaa boonsuu barbaadan. Ameerikaadhaa immoo dhufe. Kanaaf inni waan hunda isaa godhee si fuudhee Ameerikaatti si geessuu barbaada. Kanaaf iyyuu xiqqoo isee kana lafa keessa geessee gaafa sana ariifii. Erga Ameerikaan. Wanti yoo ta'e dhagaatti mana taa'an duukaa yoo nama nan danda'a. Ati mee ati dhuguma achitti baratte. Kanaaf kun asuma mataa olii. Atuma ta'a inni gotta tana mati deema. Ameerikaa dhagaa dhaamu. Ha? Waan ni qilleensa deemaa jirta. Akkasii irraa bireessuu. Irraa pireesisoo. Mucaan dhufa argee jechuudha. Irraa Ingilifficha sirriitti haasa'e ishii. Dawwalika. Nan bilbila sababa nan bilbila xinnoo waan inni immoo isaa fide. Ameerikaa irraa inni kun. Ameerikaa hin jiru leeni. Is bakka mucaanoo bakka akka kanatti immoo. Ameerikaa hin jiru kuni. Mucaadha nan bilbila mucaanaa dhuftu. Irraa akkana salpheen. Dhiira. Kottuu si eegaa jirra bakkuma kan isa si argine sanatti. Isaarti. Ojo jira jochi wa sheka julia. Yes. Oh my. Akkami magaalaa dubbisi dubbisi. No, no. Akkasitti Wisri. Jijjiiramee dhufe kun akkasitti dubbisuu jira. Okay, Rizzi, you ready? Jaalala siif qabuni allayyaan ka boolla keessa gadi bu'ee siif danda'e ka. Wisini is Canada. Canada, play, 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 go. Okay? Akeene Kanaadaatti achuma play play maali. It's schedule is come and goes. Okay? It's schedule. Akkaataa nuti fuudhanii deemnu iyyuu plane keessatti isaanii gasheera. It's geography, is biological, it's in the chemistry, is formula. Okay? Dhalamni siif qaban foormulaa kee baayoloojii keessatti hin baase. Okay. Thank you, thank you. We spirit is not go to school. Go. We guys. Fudhadheen deemanii. It's come and it's risk. Okay? Okay. Waliif jiraa jirra. Ani immoo isin fudhadheen deema bakka ani hojii koo xumureera waan ta'eef mucaanis jaallateera sirriitti sirrii bakka asi malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef irraa kee mucaa kana laastii kenne. Ameerikaan dhufe biyya hin beeku waan tokko hin beeku. Adaraa kee gaa mucaa kana akka feete naa godhilaa malee mucaa kana gaddeeman abbeen isaa kanaa nama kabajamaa nama jabaa biyya kanaati. Egaa atis amantii keessaaf jecha dhiisteetta waan ta'eef bakka kana booddee dabarseesitti kenneera mucaa. Okay, let's go already. Yes. No, yes. Yes. Nama Deemi, deemi sin jedhe. Deemi nan fixaasa deemi booda fixaalee. Keenan fixa wanni gadda guuraan oolee sin guura be. Haasaa bakka. Eh, really like this. No, not. It's giving is calculate. What is it? Come on, is it? Okay. No. He's like it. No. Why? Why are they like that? It's logical. It's like okay. It is inclusive. What is global? Global. It's North of Africa, it's America global. Okay? It's chemistry. It's no leave like that. No, it's not. It's me. No rich guy. It's good. Tola. Baamaan baani koo waliin kanaafuu ta'ee. Come on, come on, come on. It is there. It is not. Obboleen Amen. ati sila iyyuu ba'aa baatu jechuudha na No. Tola. Baani koo achi naa Hojii kee wallaaltee. Hojii maalii qabaa deemnarraa? Hojii kee dhiisee dhaabitti xiqqaa qaba. Ati koon sila iyyuu na goyoomsite. Ati maal na goyoomsite? Mucaa akka nama dheena taasise sana malee kan na goyoomse. No. Hojii koo dhiisee waan itti namantetti nama na dheena sii ta'e. No. Sila iyyuu sobdee na goyoomsita. Dhaloonni baay'een biyya Ameerikaa jedhanii wangeela dhiisanii kan iddoo baay'eetti goran baatanii jiru. Garuu kana ulfaatus sitti koo ulfaate yoo ta'e iyyuu fannoo kee amma Waaqayyo biraan geessuudha kan taa'e.